Qajeelfama sirna waaqeffannaa waldaa kiristaanaa warra wangeela Mekane Yesuus Itoophiyaa ergaa tiksummaa ilaalchisee pirezidaantotaaf ergame, pirezidaantota sinodoosiif ergame. Ergaan kun pirezidaantonni sinodoosii fi luboonni hundi qajeelfama kana hatattamaan hojiirra akka oolchan, miseensonni waldattii immoo eenyummaa waldaa isaanii akka eeggatan waamicha taasisa. Kaayyoon isaa inni guddaan eenyummaa sirna waaqeffannaa, liitarjii fi barsiisa waldaa Mekane Yesuus dhaloota haaraa barsiisuu fi barsiisota sobaa irraa eeguudha. Qabxiiwwan ijoon xalayyichaas tokko tajaajila waaqeffannaa dilbataa, sagantaan waaqeffannaa, kadhannaa, lallabaa fi dhoksaawwan qulqullaa'oo, saakiramentis lubootaa fi lallabdoota waldaa amantoota Mekane Yesuus beekamtii qabaniin qofaa hoogganamuu akka qabu. 2. Tajaajiltoota ala affeeruu. Tajaajiltoonni waldaalee amantii biroo denominations irraa dhufan lallaba irratti akka hin hirmaannee dhorkamee jira. Kunis garaagarummaa barumsa amantii teoloojii irraa kan ka'edha. Ka'umsa waan kanaa kan ta'e sinodoosii Finfinnee waldaa amantoota konfee keessatti waan ta'e dhageessanii jirtu. Rakkoon kun sinodoosii kana waan mudateef xalayaa pirezidaantii waldaa kiristaanaa warra wangeela Mekane Yesuus Itoophiyaa gaafa 16/7/2018 hojiirra oolchuuf pirezidaantiin sinodoosii Finfinnee luba Tsiggee Baraddaa xalayaa guyyaa gaafa 25/7/2018 akka lakkoofsa Itoophiyaatti waldaa amantootaaf barreessitee jirti. Pirezidaantiin sinodoosii qajeelfama xalayoota gad bu'an waldaa amantootaa biraan gahaa harkatti qabatanii hin taa'inaatii dafaa itti kennaa jedha. 3. Adabbii ilaalchisee luboonni qajeelfama kana dabarsanii tajaajiltoota ala affeeran yookaan sirna waldatti cabsan akka ulfaatina badii isaaniitti tajaajila irraa ittifamuu irraa kaasee hanga hojii irraa ari'amuutti tarkaanfiin irratti fudhatama. 4. Dubbisa macaafa qulqulluu. Sagantaa dilbataa irratti kutaaleen macaafa qulqulluu 3 akka sirna waldaatti lekshiinarii dubbifamuu qabu. Lallabni isaas kutaalee dubbifaman sana irratti hundaa'uu qaba. 5. Faarfannaa fi waaqeffannaa. Faarfannaan hundi to'annoo luba sagantichaa hoogganu jala ta'uu qaba. Namoota worship leader ofiin jedhaniif yeroon dheeraan kennamuu hin qabu. Faarfannaan yeroo lallabaa fi waaqeffannaa gabaabaa ta'uu qaba. Akka yaada kootti wanti jechuu barbaadamee waldaan kwaarii qabdi waan ta'eef warri worship leaderii warri ofiin jedhan faarfannaa ofiiyyuu utuu hin shaakalin dhufan achii dhaabbatanii amantoota shaakalsiisuu, faarfachuu didda jedhanii nama arrabsuu, faarfannaa gosa 10 ol jijjiiranii nama joonjessuu. Mee warri dandeessan muuxannaa gara waldaa amantoota biiftuu boolee deemaa irraa fudhadhaa. Faarfannaa garaa namaa rukutee waaqeffannaa keessa namaa galchuu faarfatu. Yeroon worship leaderii warra jedhamaniin dhumuu yeroo dheeraaf lallabaa fi kadhannaa bal'aa amantootaaf kenna kan jedhu ergaa dabarsuun barbaadameeti. 6. Tajaajila alaa. Luboonni waldaa Mekane Yesuus waldoolee amantii biroo nan ikonomikaal wajjin walitti makamanii tajaajiluu irraa akka of qusatan ajajamanii jiru. Guduunfaa. 1. Waldaan kiristaanaa warra wangeela Mekane Yesuus Itoophiyaa waldaa tooraa fi sirna cammaa qabdu waan taate rakkina dhufu kana damdamattee jiraatti. 2. Barruun kun barsiisaa fi sirna ishee durii liitarjii akka hin dhabneef qajeelfama jabaa baasuu ishee ibsa. 3. Yeroo ammaa kaawunsiliin dhaabbilee waldaa amantootaa Itoophiyaa seera cimaa dhimma kana irratti baasaa jira. Namoota raajii fi ergamaa jedhanii of waaman irrattis tarkaanfii fudhachuuf hojjetaa jira. Kunis waldoota toora gadhiisanii mana waaqayyoo mana daldalaa godhatan bu'iitti deebisuuf sirnaan hojjetamaa jira. Waldaan kiristaanaa warra wangeela Mekane Yesuus Itoophiyaa lubummaa amantoota hundumaatti ni amanti. Lubummaa ergamootaa fi raajotaa irratti amantii cimaa qaban ambaasaaddoroota yookaan ergamoota waaqayyoo akka ta'an ni amanti. Hojii tajaajila ishees kana irratti hundeessitee gaggeessiti. Bu'uura macaafa qulqulluu fi barnoota amantii hirmaanolee irratti ibsaman irratti hundaa'uudhaan waldaan kun ejjennoo ishee akka armaan gadiitti ifa gootee jirti. Waa'ee muudamaa fi maqaa ergamootaatiin wal qabatee waldaan warra wangeela Mekane Yesuus Itoophiyaa akka amantii isheetti maqaan ergamaa jedhu adda duree jechuunis namoota du'aa fi du'aa ka'uu Kiristoos ijaan arganii Kiristoosiin kallattiin waamaman akkasumas waldaa kan hundeessan sana qofaaf kan kenname akka ta'e ni amanti. Isaanis ergamoota jalqabaa turani. Kanaaf sochiin yeroo ammaa namoota ergamaa jedhanii of waaman dogoggora ta'uu isaanii hubatti. Sochiin sun waldaa keessatti burjaajii fiduu akka danda'us ni amanti. Akka sanatti hin fudhattu.
Gareewwan sochii sanaa waliin wal qabatan wajjinis hin hojjettu. Waa'ee tajaajila raajummaa yeroo ammaa wal qabatee waldaan kun raajummaa kakuu moofaa keessatti hojii irra ture akka ta'e ni amanti. Yeroo Masiihiin jechuunis Kiristoos gara addunyaatti dhufe hojii sana guutuu isaa ni amanti. Akkasumas raajiin Waaqayyoo hundi dubbii qulqulluu keessatti guutamee akka jiru ni mirkaneessiti. Ragaan ergamootaa fi raajotaa amantiif gahaa akka ta'e ni amanti. Haa ta'u malee dhugaan mootummaa dubbii Waaqayyoo irratti hundaa'e dhugaan isaa waldaa ijaaruuf gargaaru yoo ta'e tajaajila sanaa ni fudhatti. Garuu tajaajilicha malee maqaa raajii jedhu akka muudamaatti hin fudhattu. Tajaajilichi waldaa keessatti sirnaan geggeeffamuu qaba jechuudhaan cimsitee barsiifti. Keessattuu tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14 keessatti macaafa qulqulluu keessatti akka hordofamu ni hubachiisti. Maddi ibsa kanaa ejjennoo boordii hojii raawwachiiftuu waldaa kiristaanaa warra wangeelaa Mekaane Yesuus Itoophiyaa walgahii 17ffaa irratti murteeffamedha. Muddee 2003 akka lakkoofsa Itoophiyaa irratti kan murtaa'e. Waldaan kiristaanaa warra wangeelaa Mekaane Yesuus Itoophiyaa akka waldaa kiristaanaa warra wangeelaa Qaleeyotii yoo murteessii jechuun beekumsa dhabuudha. Waggaa hedduu dura jechuun ni danda'ama. Waldaan Mekaane Yesuus murtee yeroo ammaa waldaan Qaleeyot dabarsite sana duraanuu dabarsitee turte. Rakkoon jiru akkanaaf galutti dhimma raawwii yookaan implementation malee dhimma murtee miti. Miseensonni hedduun murtii kana darbuu ilaaluu isaanii waan barame ture. Gama raawwii irra yoo ilaallee waldaan Qaleeyotis qormaata wal fakkaataa akka ishee mudatu nan amana. Manneen kiristaanaa biyya keenya keessatti yeroo siyaasa biyya keenyaa hooggantoonni olaanaa fi kanneen sadarkaa gadiitiin jiran walii galanii mootummaa tokkoon dhaabbatanii hojjechuun isaanii baay'ee mul'atu. Kan olaanaan murteessuu kan gadi aanaan yeroo baay'ee ni diiga. Yookaan waldaan Qaleeyot yeroo baay'ee qofa kaa'uu irra darbee baay'ina ishee ibsuuf sanada qopheessuun waan gaariidha. Garuu kun gara tokkotti bu'ee yeroo itti hin hojjetamne sagaleen sadarkaa olaanaa yeroo gabaabaa keessatti qofa dhaga'ame. Ejjennoo boordii hojii raawwachiiftuu waldaa kiristaanaa warra wangeelaa Mekaane Yesuus Itoophiyaa walgahii 17ffaa irratti murteeffamedha. Muddee 2003 akka lakkoofsa Itoophiyaa irratti kan murtaa'e. Waldaan kiristaanaa warra wangeelaa Mekaane Yesuus Itoophiyaa fi baay'een Lutheran Federation waldoonni Lutheran Federation jedhamanii keessa jiran hedduun isaanii tajaajilli ergamootaa fi raajotaa macaafa qulqulluu keessatti dhugaaf barbaachisaa ta'uu isaanii amanu. Garuu yeroo baay'ee sadarkaa tajaajilaa waldaa keessaa yeroo ammaa jirutti hin ilaalan. Akkuma waldoota Penteekostaalii fi Karizmaatik tokko keessatti mul'atutti miti. Akka waliigalaatti baay'een isaanii jechuun ni danda'ama. Tokko ergamoonnii fi raajonni macaafa qulqulluu keessatti beekamoodha. Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 11 irratti akka dhugaatti ni fudhatu jechuun Kiristoos waldaadhaaf ergamoota raajota wangeelotaa tiksootaa fi barsoota kennuu isaanii amanu. Barreessitoonnii fi barsiisonni waldaa kanaa hedduun ergamoonni jalqabaa baay'een waldaa hundeessuu keessatti ga'ee addaa fi bu'uuraa qaban ni amanu. Tajaajilli raajummaa dubbii Waaqayyoo labsuu akeekkachiisuu fi dhugaa dubbachuutiin har'as mul'achuu akka danda'u ni dubbatu. Lamaffaan yeroo baay'ee maqaa ergamaa yookaan raajii jedhu hin hundeessan yookaan hin fudhatan. Waldaa akka Mekaane Yesuus keessatti sadarkaa baay'ee ergamaa yookaan raajii jedhamee beekamu yeroo baay'ee hin agarru. Qooda kana tajaajiltoonni akka paastorii, wangeelaawwii, barsiisaa, maanguddoo, diyaaqonaa fi kan kana fakkaatanitti ni muudamu. Sababni isaanii keessaa tokko aangoo nama tokko harkatti walitti kuufamuu, itti gaafatamummaan dhabamuu, tajaajilli Kiristoos irratti otoo hin taane namarratti xiyyeeffachuu danda'a yaaddoo jedhuun. Sadaffaa irratti tajaajila akka hojii malee akka sadarkaatti miti jedhanii ni ilaalu. Namni tokko hojii ergamummaa fakkaatu yookaan akka waldaa dhaabuu fi hojii babal'isuu wangeelaa yookiin hojii raajummaa fakkaatu namoota gara mootummaa Waaqayyootti waamuu fi dhugaa dubbachuu hojjechuu danda'a. Garuu maqaa ergamaa yookaan raajii jedhu irratti hin kennamu. Kanaaf yeroo baay'ee akkana jedhu kennaan sun jiraachuu danda'a. Garuu waldaan
akka yeroo ammaa itti fufeensaan jiru jechuun hin hundeessu. Afuraffaan sirnaaf itti gaafatamummaa irratti xiyyeeffannoo guddaa qabu. Waldoonni Mekane Yesuus baay'een isaanii sirna waldaa, gaggeessummaa waloo, barsiisa sirrii, itti gaafatamummaa waldaa keessaa irratti xiyyeeffatu. Kunis tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14 lakkoofsa 40 irratti wanti hundi sirnaan fi akka tartiibaatti haa ta'u. Akkasumas tokkoffaa Xiimotewosii fi Tiitoos keessatti ulaagaaleen gaggeessootaa fi maanguddootaa ibsaman irraa ka'uun beekamaadha. Gabaabaatti waldaan Mekane Yesuus yookaan Luuteraan akka waliigalaatti eeyyeen Waaqayyoo kennaa ergamummaa fi raajummaatti akka kennu ni amanu. Garuu yeroo baay'ee ergamaa fi raajii akka sadarkaa waldaa yeroo ammaa hundeessanitti namanan. Maqaa ulfinaa caalaa tajaajila gad of qabu macaafa qulqulluu fi Kiristoos irratti xiyyeeffatu. Namicha mataa luqqa'ananaa jedhanitti gayyisaniitu amaakeeta dhaltuu lamaan caccabsaman jedha sagaleen Waaqayyoo. Mootota lammaffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 23-24 Elsaa'iin gara Beetelitti ol ba'uudhaaf Yerikoodhaa ka'ee gara karaa irra adeemaa otoo jiruu ijoolleen saafirli tokko mandaricha keessaa ba'anii namicha mataa luqqa'ananaa ol ba'ii, namicha mataa luqqa'ananaa ol ba'ii jedhanii ittiin gayyisan. Inni kana irratti garagalee isaan laalee maqaa Waaqayyootiin isaaniin abaare. Yommus amaakeeti dhaltuun lama caakaa keessaa ba'anii ijoollota sana keessaa 42 in caccabsan. Waan wallaalaan dogoggoritti gortanii arrabsoo akkuma bartan maaltu galuu fidennaan akkas dogoggoree isa jedhus itti goraa hubadhaa. Akkuma hubattanitti nama arrabsa. Garuu waan kana utuu hin dubbatin dura inni nama keenyaan ati immoo koomantiidhaan deebisii naaf arrabsii jedhee kennate. Afuuruma raajii sobduu kanamoo silumaa dhimma nama arrabsuu isa qabudha. Dubbiin olitti dubbadhe kanaa dhaggeeffattan mitiire. Namni keenya barri har'a keessa jirullee akkuma bara raajii Elsaa'ifaa yommuu isaan waan tokko dubbatan Waaqayyo aarii isaatiin deemee dhaqee ijaa ba'uu ammayyuu araarri Waaqayyo biyya lafaaf akka hin taanetti ilaaluu ilaata. Akkasitti hin ilaalinaa. In arginaa abbaan jiru borii waan kana arguuf mala. Amma sanatti dubbachuu hin dhiifnu. Arrabsamus yeroon Elsaa'ifaa yeroo Waaqayyoo biyya lafaa kana keessaa saba tokkitti fo'atee wajjiniin kakuudhaan jiru ture. Kanaafidha kan Waaqayyoo yoo barbaade hangafa ijoollee Gibxii du'aan fixuuf, yoo barbaade saba Israa'eliif jedhee saba Gibxii galaanaan haruuf, yoo barbaade Eliyaas fa'iif jedhee waggaa 3 bokkaa bantii Waaqaatti dhorkuu, yoo barbaade Iyyaasuu fa'iif hamma isaan lola xumuranitti bakka isheen jirtutti dhaabuuf, yoo barbaade Simsoon fa'iif jedhee waangoodhaan qamadii Filisxeemotaa daaraa godhuuf jiru mitiiree. Ajaa'ibonni baay'een kitaaba qulqulluu keessatti saba Israa'eliif jechaa ta'anii darban. Harrii garuu gaafas miti. Waaqayyo ilma isaa Yesuusiin warra duriitti dheekkamaa ture sanatti araaramee jira. Akkasumallee yeroon raajonni waan akka namatti calaqqisu balaqqeessa'u, abiddaan nama gubuu, dha'ichaan nama balleessuu barri isaa darbee jira. Eeyyee darbee jira. Afuuftuun waanuma argitee fuulatti haxaattee maaliif Musee gaara Siinaa irraa gad bu'aa jiru isinitti fakkaatan jedheemani.